Danda'an jira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله barnoonni keenya inni hadhaa waa'ee araaraa jirra jechuudha. Waa'ee maaliif? Waa'ee maddiilee lameenuu, maddul aslii fi maddul farcii, hunda isaatu finnee jirra jechuudha. Sana eega finnee booda maddii kam baratuu jira? Nuti immoo maddii hunda isaa finnee waa'ee araarra jirra jechuudha. Faslun, kuni kutaa, fi ahkaami raa'i, waa'ee murtee raa keessatti, kutaa waa'ee ahkaama raa. Asi bakki jabaan waa'ee ahkaama raa keessatti kuni kutaa isaati. Su'aal, gaafii: kam haalatan lirraa'i? Raa'iif haala meeqatu jira? Raa'iidhaaf haala meeqatu jira? Raan haala meeqatti qara'amti isa jedhan sana jechuudha. Jawaab, kitaaba sirreessa. Jawaab, deebisaa: lahaa, raa'iidhaaf, salaatu haalaatiin, haala saditu jira. Akkaataa saditti qara'amtii jechuudha. Attafkhiimu, inni tokkoffaan furdisuudha. Wattarqiiqu, lammaffaan qallisuu. Wajawaazul wajhayn, akkaataan lamaanuu hayyamamuu sanaa jechuudha kan barachuu jiru. Su'aal, gaafii: maa hiya arraa'ul mufakhama? Akkaataa sadirraa furdachuu, qallachuu, akkaataa lameenuu furdachuus qallachuus jennee, har'a immoo isa kam laallaa? Furdachuu qofa keessaa baranna. Su'aal, gaafii: maa hiya arraa'ul mufakhama? Raa'iin furdifamtuu taate maali isiin kan jedhu laallaa jechuudha. Haayye. Jawaab, deebisaadha. Hiya, raa'iin furdifamtu, allatii takuunu, kan taatu yookaahu kan argamtu, maftuuhatan, fathaa taatee kan argamtu, kamaa fi qawlihi ta'aalaa, akka jecha Rabbii ol ta'ee keessa jiru. Raa'iin fathaa taatee dhufnaan ni furdatti, akka jecha Rabbii ol ta'ee keessa jirutti. Maal jedha Qur'aanni? Kitaaba oloofi kaa, kitaaba maaliif qabdee teessa? Rabbanaa aatinaa, rabbanaa aatinaa yeroo jedhu maali? Fakkeenyaaf rabbana fathaa ta'ee dhufee miti, hin furdata jechuu. Mataan isaa fartaa ta'ee gaafa dhufee ni furdata. وهذا الذي رزقنا من قبل. Hamma asitti abbaan kitaabaa laa amma dogongora abbaan kitaabaati. Kitaabni namaaf hin galu akka kanatti, nama sirriitti yoo hubate malee. Asitti amma silaa maal ta'uudha qaba? Allatii takuunu maftuuhatan wa madmuumatan jechuudha qaba. Fakkeenyi وهذا الذي رزقنا gaafa jedhu, raa'iin mataa isaatiinis dammaa ta'ee yoo dhufe ni furdata. Fakkeenyi sanaaf fide. Fakkeenyi sanaaf fide jechuun. Asitti akkasitti fudhadha. Maaliif wanni isinii qopheessiif kanaaf, kitaabni wal keessa dhahee jira. Maftuuhatan, kan fataa taatee dhuftu jedhe. Rabbanaa aatinaa jechuun fataa ta'ee dhufe mataa isaatiin. Alladhii وهذا الذي رزقنا gaafa jedhus, رزقنا gaafa jedhus dammaa ta'ee dhufe. Raa'iin fathaa ta'ee yoo argame, dammaa ta'ee yoo ni fi argame durri isaadha, maal ta'a? Ni furdata. Lama arganne, lama. وكذا, akkuma kana ni furdatti. إذا سكنت, wayta sukuuna godhamte. Sukuuna taatiraan. وكان ما قبلها, wanni isii duraadhaa gaafa tahe, مضموما, dammaa gaafa tahe, أو مفتوحا, takkahuu fathaa gaafa ta'e, تفخم, ni furdifamti. Raa'iin ofiisiitiif sukuuna taatee durri isii dammaa yookaa fathaa gaafa taate maal taha? Ni furdifamti. Meeqa arganne? Afur bakka akka abbaan kitaaba lakkaa'utti. Sukuuna taate durri isii dhammaa ta'uu, sukuuna taate durri isii fataa ta'uu, ofii isiitiif fataa, ofii isiitiif dhammaa. Afur immoo afur, afur. فإذا كان ساكنة shanaffaa wayta taate saakinatan sukuuna wayta taate yookaan waydaa kaanata wayta argamte saakinatan sukuuna taatee wayta argamte wakaana gaafa ta'e immoo alharfu alladhii qablaha harfiin isii duraa jiru sun gaafa ta'e maksuuran kasraa gaafa ta'e sukuuna taatee qubeen isii dura jiru sun kasraa gaafa ta'e wa kasratuhu kasraan isaa immoo kasraan qubee isii duraa jiruu sanaa caaridatun kasraa sababaa wahiitiif dhufte. Misaalu dhaalika fakkeenyi sanaa irji'uu ilaa abiikum irji'uu ilaa abiikum achi duratti dubbataa dhufee waa'ee nabiyyullaa Yaaqoob dubbataa dhufe suuraa Yuusuf keessatti irji'uu sababaan aliifattiin kun kasraan kun silaa aliif alwasliidha malee kasraa hin qabdu. Aliif alwasliidha. Laakiin har'a irji'uu wanni waaneef maal jennaan asirra dhaabnee yoo kanarra kan jalqabnu taane kasraa finna malee osoo quraana wal dhaabnee oofne kasrattiin kun bakka kana hin jirtu. Sababaa maaliitiif? Sababaa dhaabinsaatiif kasraan dhufte. Kasraa aslii duraan jirtu sanaa miti jechuudha. Akkasi. Sukuuna taatee isii dura kasraan jiraate kasraan isii caarida kan sababaa wayitii dhufe gaafa ta'e ni furdata. Shan arganne. Wakadha akkuma kana tufakhamu ni furdifamti. Idaa kaana saakina gaafa sukuuna taate raa'iin. Wakaanat kasratul wakaanat gaafa taate kasratul harfi kasraan qubee alladhii qablaha kasraan qubee raa duraa gaafa taate la sukuuna taate wakaanat gaafa taate ammas kasratul harfi alladhii qablaha kasraan qubee isii duraadhaa gaafa ta'e asliyatan asliyyii gaafa ta'e ammoo wakaana ammas gaafa ta'e ba'daha isii boodaan harfun qubeen min huruufil isticlaa qubee isticlaa'aadhaa gaafa ta'e nahu fakkeenyaaf qirxoosin qirxoosin waan sukuuna isii dura kasraadha. Kasraan kun kasruma asliiti malee kan caaridaatii miti. Laakiin gama boodaatiinoo maaltu dhufe? Xaatu dhufe waan ta'eef ni furdatti. Qirxoosin jenne. Meeqa arganne? Jaha arganne. Jaha arganne. Ayyee waloo fi kitaaba. Qirxoosin, mirsoodin, firqatin akkas jedhu kuni hundi isaatu tokkuma jechuudha. Wamaa ashbaha dhaalik waan kana fakkaatu jedhee gaafii lama irraa dhiise. Gaafii lama irraa dhiise. Ayyee Shamsiyaa Sufa Tolbaasi Shamsiyaa Ummu Khaalid irraa bu'eeti. Guutuu isaan isinii ibsa waan ta'eef. Haaya. Bareedaadha ta'e. Hayyee bal'ii guddisi gaas busi. Amma inni abbaan kitaabaa meeqa dubbatee dhiise? Jaha dubbatee dhiise. Asirratti ilaala. Bakka tokkotti dhiise. Ayywa. Tufakhamu raa'u. Raa'iin ni furdifamti. Asirratti sirriitti ilaalaa. Haala meeqatti furdifamti? Raa'iin haala saddeet yeroo saddeet furdifamti. Akkaataa saddeetitti gaafa dhufte furdifamti. Bakki kun jabaadha. Sirriitti hubadhaa hafazaa sammuutti qabadhaa. Tufakhamu raa'u raa'iin ni furdifamti. Fil ahwaali taaliyati akkaataa armaan gadii kanatti furdifamti. Akkaataa saddeet. Tokkoffaa idaa kaanat maftuuhatan raa'iin fathaa taatee gaafa dhufte. Mithlu rahmah rahmah rahmata rabbika nahnu qasamna aw mushaddadatan shaddii taatee gaafa dhufte fathaa shaddii qabu mislu arraashiduun arrahmaan arrajiim ni furdifamti. Kun bareedaadha iyyuu. Fataa ta'ees shaddii ta'ees gaafa dhufe shadda fataa ta'ee yookaan fataa qofa ta'ee gaafa dhufe raa'iin ni furdifama tokko. Lammaffaa idaa kaanat madmuuma raa'iin gaafa dhammaa taatee argamti. Mislu. رمان رزقوا. الركع السجود، الركع السجود، ضمات هاي الفهمتي yeroo kanas ni furdifama. Sadaffaa, إذا كانت ساكنة، gaafa sukuuna taate، بعد ضم، eega dammaatii sukuuna taate، wanni isii duraadhaa dammaa. مثل غرفة، غرفة، sukunaa taate wanni isii duraa dammaa jechuun. Afraffaa, إذا كانت ساكنة، gaafa sukuuna taate، بعد فتحة، eega fathaatiin dhufee isiin sukuuna taate wanni isii duraadhaa maal ta'uudha? Fathaa ta'uudha. مثل قرية، قرية، ni furdata. Shanaffaa, إذا كانت ساكنة، gaafa sukuuna taate، بعد كسر عارض، kasraa guyyaa keessa dhufe booda gaafa sukuuna taate. مثل أم ارتابوا، ارجع، ارجعوا، أم ارتابوا، أم ارتابوا، أم ارتابوا، ارجعوا. Kasraan kun kasraa maaliitiif dhufe? Kasraa caarida jechuun sababaa wayitiif kan dhufe jechuun, sababaa achirratti dhaabuutiin. Haaya. Jahaffaa, إذا كانت ساكنة، sukuuna hoggaa taate، بعد كسر أصلي، kasraa aslii boodaan gaafa sukuuna taate. Kanuma amma baranne sana achirratti. وأتى بعد، isii boodaan immoo gaafa dhufe، حرف استعلاء، حرفin isticlaa'aa، في كلمة واحدة، jecha tokko keessatti. مثل مرصاد، قرطاس، قرطاس، kasi. Torbaffaa, إذا كانت ساكنة، gaafa sukuuna taatee argamte raan، بعد سكون، eega sukuunaatii raa'in sukuuna taatee argamte, hammas isii dura wanni isii duraadhaa sukuuna، غير ياء، yaa'iin malitti, yaa'iin immoo argamnaan hin ta'u. مثل القدر والفجر والعصر. Jarra akkasii akkasii kun maali? Raa'iin sukuuna, wanni isii duraa sukuuna, isii dura sukuunnis isiin ofii sukuuna taate, isii durri sukuuna gaafa akkas ta'e, wanni isii duraas fathaa, sadaffaan isii gaafa akkas ta'e yookaan sadaffaan isiis kasraas haa ta'u, maal taare? Sukuuna ta'a jechuudha. Ni furdata jechuudha. Saddeetaffaa, إذا كانت ساكنة، gaafa sukuuna taatee argamte، وما قبلها كسر أصلي، wanni isii duraa kasraa asliidha. وما بعدها حرف استعلاء، wanni isii boodaa immoo harfi isticlaa، غير مكسور، harfiin isticlaa sunuu kan kasraa hin ta'in، في كلمة، jecha tokko keessatti. مثال ذلك مرصاد، قرطاس، akka akkas jechuuti jechuun. Kanaafuu raa'iin kana fakkaataa, hanguma kana sirriitti sammuutti qabadhaatii, Rabbiin waan baratanitti nama fayyadamu Rabbiin haa taasisu. Bal'inaan immoo kitaaba ofumarraa qabu gaafa kana finne kitaaba isa taanu keessatti kitaaba bareedaa jira. Kana booda kan barannu yoo Rabbiin achiin nu gahe sana keessatti bal'inaan itti deebina. Kanaaf ammaaf kanuma guddifadha. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.